رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Darsii teenya ta dabarte keessatti eegaa ol dhaabbatee Allahu Akbar jee booda harka isaa isarra kaa'ate jenna, qoma gubbaadha kaa'ate. Qoma jalaas hin kaa'atu, handhuurarraas hin kaa'atu, qoma gubbaadha kaa'ata. Akkitti kaa'atu immoo sanacharra hin kaa'u, dhundhummeedhaa fi achi ilaa harka isaa ilaa dhundhummeedhaan ga'eet akkasi dhundhummeerra kaayata. Yoo fedhees akka kaa'e, yoo fedhees ni qabaa jenna. Hogguu salaata keessa dhaabbatu akkas godhaa jenna. Dhaabbanni salaata keessaa kun kanuma salaata rukuu'aan duraati baanna malee kan rukuu'aan boodaan baanna. Hoggaa ol godhatanii itti dhufaa teenya inshaallah. Ka salaata hoggaa ol dhaabbataniiti dura ol dhaabbatanii Allahu Akbar jedhanii kana baanna jechuudha. Kana gaa hoggaaniif harka isaa achi kaaya. Ija isaatiin boodaa sujuudaa hoggaa laalee dhaabbata kana keessa maal dalaguu qaba? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم je'eet qaraatii isaatti jalqabata. Dura du'aa'ii banannaa salaataa jedhanii سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك jechu gabaabduun sii gabaabduun. Ta biraatis hedduu sanan tahin, ta biraatis hedduudhaatu jiru. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم اغسلني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. ونندن وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين، قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين. Kun hundinuu feetu san jetta, feetu kana jetta, feetu san jetta, hundarra kanuma beeyta. Karra gabaaba ammoo سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك santu irra gabaabinaan naman beeyne barachuuf, namni hin beeyne barachuuf kanaatu irra gabaabaa jedha. Du'aayii tana eegatti seenee fixee booda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ja'aa jenna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه kanatti hidhama. Yookaan أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Yookaan immoo sadeen hundaa waliin qaba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Akkaataa sadi qabaa jenneen. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم jechuudha. Tokko immoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه jechuu san. Kaammoo irraa booddeen أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Sadiimi. Akkaataa sadii moo akkaataa lama jedhu? Akkaataa sadii. Kanarraa tokko kan jette siif ka'e jechuudha. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم jennaan siif. Kana eega jettee booda kuni kullii rakaataa keessatti hogguu ol kaate, hoggaa ol kaatee dhaabbattee qaraate seenuu deemtu hunda jechuun waajiba. Rabbiin maal jedhe? فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Yogguunii fi Qur'aana qara'uu feete Rabbiin majanfadhuu, shayxaana darbamaa ta'erraa Rabbiin majanfadhuu jedhe. Kullii rakaataa keessatti tarumaa gaggodhattee sujuuddee ol kaatee qaraate seenuu deemtu hunda أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم jettee duratti seentu. بسم الله الرحمن الرحيم jettee itti seentu. Kan itti seentu maali? Faatihaadha qaraate. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن، akkasi Faatihaa qaraataa jechuudha. Faatihaan tun qara'uun darajaa guddoo qabdi. Odootuma waa ruknii salaataa, utubaa salaata keessa dhaabbaturraa tokko isin. Yoo isin qaraane salaanni jiru. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Nama Faatihaa jalqabduu kitaabaa san, isin kitaaba Quraanii isin jalqabamu san nama qara'iniif salaanni matumaanuu jiru, baaxilii jechuudha. Nama tokkoof yoo taate malee, nama imaama sagadu jiru ka jilba qabatu hordofataa jedhanii, nama hordofatee jilbarra dhaqqabatuuf yoo taate malee, kunumaan qabu san yoo taate malee. Nama hundaafuu Faatihaa qara'uun dirqama. Nama ammallee imaama sagalee ol fudhatee Qur'aana qara'u boodaa yoo taate san keessatti wal dhabanii jiran. Imaamni ni asii Faatihaa ol fudhatee qara'a. Namootan boodaa kun ni qara'a moo hin qara'anii keessattuu wal dhaba ulamaa'ii jira. Warri gariin lakkii qaraatuma imaamaa tana cal je'ee dhageeyfataa jedhan. Warri gariin lakkii hanga ol fudhatee imaama hin shaakalle qaraatii isaatiin imaama hin shaakalletti qara'uunuma qabaa jedhan sunniyyummaadha. Waajibinnaa saniif sunniyyummaa ma'muumni imaama qaraatii imaamaa dhagu sun qara'uunuma qabaa jedhan jechuudha. Gartaniimma Faatihaan tun hafan taatu isin jabdu waan jabdu salaata keessa. Akka utubaa tokko utubaa salaata keessaa tokko utubaa dalagaa akka utubaan laalamtu ta salaata keessaa sanitti laalamti jechuu Faatihaan. Faatihaa dhiisuun hin barbaachisu. Faatihaa tolchee qara'uu qaba ammaas namtichi. Faatihaa bareechee qara'uu qaba. Yoo harfii Faatihaa jechuu hin dandeenye akka kalee jenne san hanga harfii Faatihaadhaa tolchee baratu Subhaanallaahi walhamdulillaahi walaa ilaaha illallah wallaahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billaahi jedha. Badala Faatihaadhaa kana qara'aa jechuudha. Namtichi yoo Alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmiddiin Iyyaaka na'budu iyaaka na'buduu miti gaa. Iyyaaka na'budu jee itti jabeeysee yoo qara'e laal. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Faatihummaan tun namarraa qara'u beekti. Irra hedduun ummata keenyaa faatihaa eessaa bare gaafa dur hoggaa jimaa raabsatanii alfaatihaa jedhanii raabsatan. Alfaatihaa hoggaa jedhan manni wajaajaa kun hundi qara'u qaba. Saniini faatihaa alfaatihaadhaa san malee takkaa irra deebi'ee faatihaan haaromsine jechuudha. Manni nu hoggaa jiganuman haaromsani. Hoggaa waan taateefuu maali haawa keessaan qilleensi nama yaa'illee mananuma haaromfata. Inni ta gaafa duraa wadaaja keessa qara'an san malee takkaa hin haaromsine. Sun maal jedhu? Ihdina siraaxa almustaqiima siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayri almaghduubi alayhim waladdaalliin jedhanii qara'an. Waladdaalliin. Daali qara'an. Maalitti hin qara'an? Maanaan addaan fagoo waladdaalliina jechuun warra karaa nama qaceelchu jechuudha. Warra karaa nama qaceelchuun beekame kan ta'in jechuudha. Waladdaalliin jechuun ammoo warra nama jallisu, karaa warra nama jallisuu kan ta'in jechuudha. Haala adda adda fageenya. Kun waladdaalliin jennaan daali qaraanaan warra karaa nama qaceelchu ta'a. Waladdaalliin jettee daadi qaraanaa daad jedhaniiti warri Arabaa qaba qubee isaaniitu kun. Qubee warra Arabaati. Qubee saniin qara'amu qabdi. Qubee daad jedhamu. Da, da, da ta jedhamtu san tan arrabachitti ol qabanii jedhan san. Saniini malee waladdaalliin jedhanii kan asirratti arraba gad fidanii jedhan kanaan hin qara'amtu jechuudha. Maanaa siinaa ni jijjiira. Iyaaka na'budu yoo je'es ifa ifa aduudhaati jechuudha. Ifa aduu gabbarra jechuu ta'a. Iyaan ifa aduu ta'a. Tanaaf namni kana goggodhu hanga harfii tana qaceelchee ju'u Subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallah wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billaahi jedhe san qara'uu qaba. Kanaaf namni faatuma tana tuffachuun gaarii miti. Ibaadaan goona salaanni nuti jannataan bitanna jennu kun isii malee hin ta'u. Rabbiin hoggaa namtichi alhamdulillaahi rabbil aalamiin yoggaa je'ee qara'e yaquulu Allahu subhaanahu wa ta'aalaa hamidanii abdii. Gabrichi kiyya na faarse jedhanii qeebalan. Gabrichi kiyya na faarse ja'a jechuudha. وإذا قال الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يقاجي قبرتي يقول الله سبحانه وتعالى أثنى علي عبدي قبرتي يا ندادي ندادي dhaadmaya faaruu hamdiin tayiniin faaruu alhamdulillaahin tayiniin ta biraatiin na faarsee jaa jechu. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين يوقع جee هذا عهد بيني وبين عبدي kuni baallama idduu kiyyaa fi ahdii idduu tiyyaa fi idduu gabricha kiyyaatii jedha. Yoo gabrichi gaa iyyaaka na'budu yaa Rabbi si malee hin gabbaru jechuun baallama sii seene jechuudha. Wa iyyaaka nasta'iin si maleen gargaarsifadhu waan biraatiin jechuun baallama sii seenaa taraa guyyaa kana keessa taraa meeqaa guyyaa fi halkan keessa taraa shanii Rabbiif irbuu seente ati si malee hin gabbaru si malee hin gargaarsifadhu jette tara shan irbuu seente jechu Rabbiinis kun egaa tun ahdii idduu kiyyaa fi idduu gabricha kiyyaati jedha. Achi boodaan eega akkanatti karaa tolfattee sullama karaa Rabbiin nama geessu eega huubarraa harattee booda Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jechuu maaliif maaliif Rabbi faarsa ati kadhaadhaatu si addeemu jira. Kadhaa addeemtu saniifi sullama Rabbi ittiin geessu tolfachuudha jirta jechuudha. Achi booda wayyaa kanas ihdina siraaxa almustaqiim achiif deemtan. Yaa Rabbi karaa qaceelloo irra nu kaa'i jechuudha. Abbaan seenuu hin danda'u karaa qaceelloo. Karaa jannataa lubbuu hamtuu tanaan nu keessa jira. Kanaafuu aqlii qofaan aqlii qofa karaa qaceeltee saggaaruutti hin dhiiftu lubbuun tun. Kanaaf ihdina siraaxa almustaqiim eega akkana jettanii eega alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani irrahiim maaliki yawmiddiin Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jettanii kanatti baallamaan naa seentanii faaruudhaas eega naa kennitan asiin booda kadhadhaadhaa jedhu isiniif qeebalama. Maal maal maaltu itti aana ihdina siraatal mustaqiim karaa kee diriiraa sana وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه جامره karaan kun karaa kiyya diriiraadhaati karaa kana jala deemaa jedha. Eessaa beeynee jala deemna waan ijaan hin mul'anne. Kanaafi du'aayis itti idaadhaadha. Ihdina siraatal mustaqiim. Yaa Rabbi karaa kee ka qacee diriiraa san ka sin nama geessu san yaa Rabbi karaa sanirra nu kaayi ja'a. Karaan sun karaa eenyuuti siraatal ladiina an'amta alayhim. Amma gaa karaa edaan Rabbiin siraatal mustaqiima tokko qaceeluu nurraa fedha. Waa hunda keessatti Rabbiin akkuma soomana keessatti kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum jedha. Isin qofaa miti soomanni isin irratti dirqama godhame akkaan warra isiniin duraa irratti dirqama godhame. Seedaan wanni tun nu qofaa miti. Edaan ba'aan tun teenya qofaa miti duratti akkanumaan namarra jirti jechuu beektu. Maal jetti lubbuun tun haaya gaanuma taati ba'aan biyyaa wajjii balalchuudha kophuu tiyyan fe'amne ani. Biyyaa wajjiin fe'amee daanuuhii jettee fudhatti waan san. Bakka tanatti siraax almustaqiima je'ee Rabbiin hin dhiifne. Siraax alladiina an'amta alayhim jedhe. Keessan qofaa miti. Karaan sun karaa isin qoftiin irra nu qajeelchi jettanii keessa deemtanii miti. Karaa isin keessan qofaa miti kan warri duriis keessa yaa'ee. Warri durii shariika qabdan jechuun hin eegan. Lubbuun waan keessa shariika qabdu tanaaf balli lakkoofti dhabe masiitu. Akkatti uume isaa beekaa miire. Saniifi sossobee siraaxal mustaqiimaan kan Rabbiin jechaa oolu kun maal? Akkan jenne siraaxal ladiina an'amta alayhim. Miizaanaan ni ta'a. Karaan Rabbii kun karaa akkam jennaan karaa ummanni isin duraa keessa yaa'e san nabiyyoonni. Ummanni nabiyyootatti amanan kan keeysa yaa'an sani sanirra yaa Rabbi nu kaa'i ja'aa jedhe karaa amma dura bahee jiru kan ati gaffaa baaftuun karaa ati gaffaa baaftuun eebalamumma maal jedhaniin bid'aadhaa jedhanii wanni waan kana diin keessatti baasa fiddee jedhan ibaadaan jedhamu jechuudha. Wanni karaan warri siin duraa keessan deemin ibaadaadha jennee asin fudhannu tanaafi bara. Hoggaa amma ka mawludaa lolu dhufe mawluda kana eenyuu godhee jettaan mizaana barbaaddachuu deemtan. Rasuulli godhee hin goone. Abii Bakri godhee hin goone. Umar hoo godhee hin goone. Hay asirraa addeemi imaamowwan gurguddaan imaamu Shaafiin faan, imaamu Ahmad faan, imaamu Maalik faan, imaamu Abii Haniifaan faan jarri kun godhanii hin goone. Akkas taanaan kaa karaa namni nu dura hin deemini nuti karaan deemutti dirqamne siraaxa alladiina an'amta aleeyhimii mire karaa warra Rabbiin iimaana kenneef irratti qananii irratti qaceelloon qanani'e kan karaa sanii kun ibaada'aa mitii akkitti jenne akkitti ja'amu akkasii ibaada'aa miti. Ibaadaan naa fi ati ibaada jechuudhaan ibaadaan taatu quba qabaadha. Naa fi ati ibaada jechuudha ibaadaan taatu. Eenyuun nu dura keessa deeme irraa duraa Nabi Muhammad eega alayhi salaatu wassalaam eeganaa warri achiin boodaa kun deemee jennee gaafan isaan ni deeman jennee. Sanada sahiihaan karaa sahiihaan dubbiin sun nu dhumnaan ni dalayna waan sana. Isiin bakka dhabnaan bid'aa jennaan. Maal jennaan? Akkuma shahaadaa keessatti dubbanne ashhadu anna Muhammadan Rasuulullaahin bid'aa bid'aarraa waa dhorkuudhaaf dhuftee hin jenneere karaa nabi Muhammad dhufeen malee waa takka illee Rabbiin gabbariinaa jechuu kenniti jennee bar. Saniifuu akkasi karaan kunis Karaan qaceelloodhaa kunis karaa warri nuun duraa keessa deemerra deemnee Rabbi gabbarra malee karaa namni nuun duraa warri nuun duraa warri amane deeme hin ta'in karaa san hin deemne. Ammas wala ghayri al-maghduubi alayhim karaan qaceelloo kiyya sun karaa warra dallansuun irra godhameetii miti Yahuudaa. Gara tokkoo jiru. Yahuudaa ja'anii achi bahe. Sanii jira karaan sun ammaas karaa isaaniiti karaa isaanii hin deeminaa jechuudha. Isaan karaa kiyya hin jedhan jechuun oolu. Wala dhaalliina karaa warra kiristaanaatiis. Warra kiristaanaatiin ni maqan karaarra. Kara barbaanna odootuma ja'aniitu barbaannummaan sun isaanii hin bade. Yahuudaadhaan odootuma beekaniitu mee dhaabboo karaa lallaafa lallaallannaa ja'anii odoo deemanuu ni beekan ammoo isaan karaa. Odoo beekanuu badan ormi Yahuudaadhaa. Jarri Nasaaraadhaa wallaalaan bade. Odoo kara barbaanna jedhanuu karaa irraa fagaatan. Karaa orma sanii kan tahin san nu qajeelchi ja'aa jee. Kana jechuun Faatiyaan nuti salaata keessa qaraanu hiikkaan siidhaa akkana. Tawhiida if keessaa qaba. Tawhiida iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin si malee hin gabbarru jettu gabbarinsa kanaatu yaammachuu, kajeeluu, irraa sodaachuu. Gabrichi maal sodaan xabi'aadhaa ni jirti. Tan yoggaa jawwee garte, yoggaa zaalima garte rif jettu ni jirti. Ammoo sodaa zalaalam ta qalbii keessa si teessu hin godhattu jechuu kana jechuudha. Godhachuun dhoorka. Maaliif waan iyyaaka na'budu Rabbiin jettee jirtu. Yaa Rabbi an si malee hin gabbaruu jette. Namaatu du'a narra fidaa. Namaatu qabeenya kiyya narraa saamaa, umrii tiyya ta duraan dheeratte gabaabsaa, tana tana jettee yaadu. Tanarraa sodaan qabdu jechuudha. Maaliif? Tuni Rabbi qofaafi malee namni waan kana dalaguu danda'u hin jiru. Rabbiin ajjeecha'aa fi jiraachisuudhaa fi madda rizqii namaa kennuu fi namarraa hir'isuu fi kana harka nam tokkollee itoo hin keenye. Ifumaaf beeka. Namarraa hin yaadin gaa. Odoo harka namaa kaaye tasaarratti hidhaatee ifii umrii amata 300 faa godhatee tiyyaa fi teesaa malee. Odoo rizqiin gara namaatiin dhufte ati hin nyaatta? Hin nyaattu bar. Tan ati dhoyfattee sirraa sabbatarraa hiikkata. Kuni ka sabbatarraa barbaadee hiikkatu kun odoo isarra dhuftee si kenna. Hin kennu bar. Odoo biyyee naa qici jettee biyya si. Biyyuma lafaa tana tuulaa tana. Odoon naa hammaari jettee siin qicuu hin jiru. Kanaaf kuni iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinii kana keessatti waan ajaa'ibaati Rabbii baallama seene. Nuu fi Rabbi idduu ahdiin jirti jechuudha. Kana nyaachisu, kana obaasu, kaniin sodaadhu, kaniin firraa eegu Allaaha qofa jettee lafa kaayya. Ammoo sodaan xabi'aadhaa tan jawwee hoggaa garte irraa rif jettu tani deebisi aduwwiin karaa sii jira hoggaa ja'an rif jettu tuni xabi'a. Tan nuti jennu tan ati ikhtiyaara keetiin filannoo keetiin ifirra qabdee hizaama malee ifiin hollachiiftu sun ta Rabbii qofa malee ta namaan taatu jedhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya faatihaan tan faatihaa tana qara'uun dirqama isin dhaabbata keessa qaramti nama danda'uuf dhaabbatinsa keessa qaramti. Ka dadhabe immoo ka teessoo malee dadhabe teessuma sani qara. Ka ciisinsa malee dadhabe ciisinsuma sani qara. Ka ciisinsa cinaacha ciisuu irraa dadhabe ka garaa addaachuu irra danda'e garuu akkasuma qara'eeti akkuma salaataati akkasumatti oofaa jechuudha. Hogguu isii fixe Yoo beeke suuraatti idaata suuraa tana beektu qul Allah taati innaa a'xaynaa kal kawsar taati washamsi waduhaana taati waduhaa walleeyli idaa saja taati suuraa tokkotti idaata. Yoo salaanni salaata guyyaadhaa ta'e sirri qara dhoysatti qara'uun waajiba. Yoo salaanni salaata immoo halkanii ta'e ol fudhatee qara akka namninis dhaga'ee qaraatii isaa tanarraa gorsa fudhata. Qur'aanni kun nama gorsaa miyee gorsa. Namni suduubaatis waan taateefu Ka Rabbi afaan Arabaa san beeysise gorsa akka gorfamuuni ol fudhatteeti jechuu akkan keenya. Qaraatiin akkasit deemti. Eega kana fixxee hoo gara boodaa goon si jalaa bada. Ati yoo hordofataa taate odoo bakka san dhaabbattuu imaamni si dura faatihaa fixee ka gad godhachuun siin hayyamamu. Ka alaamma dhufu yoo taatee hordofattee imaamuma fixuudhaa dhihaate faatihaa fixuudhaa dhihaate ihdina siraaxal mustaqiimaa ka jirutti ol seente. Ati hoggaatti seente hoggaa qaraate imaamni gadi godhe walumaan goggodhatta hoggaa kana. Ati hordofataa reefu jenne san keessatti lakkaawamta. Nama salaata hordofatee dhaqqabate san keessatti lakkaawamta jechuudha. Dhaqqabateeti. Akkas ta'a. Sirra dhaabbadhuuti hanga imaamni rukuu godhee rukuu irraa gadi godhatee gadi qotu ruknii lama si dura qotu dhaabbadhuuti qara isiin hin jennu. Akkasitti sun akkasitti. Amma gaa hoggaani Faatihaa fixe suuraadha kan Rabbii isa beeksisetti hidhaatee maal jedha amma wilii gadi godhachuu deema. Allahu Akbar jedha. Idduu tanatti zamanni dheeratee ni takbiirtaa ihraamaatiif as idduu zamanni hin dheeranne qalbiin kutuu ummata gara biraa. Saniif qalbii alaa galchuun dirqama. Qalbii alaa galchuun akka qalbiin as keessa deebitee salaata kana keessatti as deebitu Allahu Akbarii fide waajiba gaa kana jechuudha. Ruku'aaf deemtaa bara Allahu Akbar jedhu. Hogguu tana akkuma reefu jennee yoggaa gad deemtu harka ol fuuta. Feetu takbiirta qindeessitee ol fuuta. Feetu takbiirtaan dura ol fuuta. Feetu takbiirtaan booda ol fuuta. Sun akkuma achi jenne sana. Hoggaa harka ol fuudhuu wajjin jira jechuudha. Takbiirtaa gad deeminsaa kana. Allahu Akbar Rabbiitu waa hundarra gudda jechuudha. Akbaru min kulli shay. Waan uumame hundarra Rabbii gudda aaya. Qalbiin tee eessa deemti ree hoggan? Nuti deemtu hin jirtu. Waan uumame hundarra Rabbii gudda jennaan kan dhaabbattu kun kan itti garagaltee dhaabbattu eenyu Allah. Kanaatu irra guddaatii gara biroo deemuun hin taatu. Qalbiin cancalamtee deebitee jechuu bakka tanatti. Amma kaatee rukuu'a dhayxe gadi gomboo. Rukuunni kun hogguuni rukuu'a gootu rukuunni kun guutamuudhaaf ulaagaa barbaadamtuutu jira. Waan keessa jaamutti odoo hin seenne innummaan rukuu'a jechuun gadi gombobuu tan. Rukuu'a jechuun jilba qabatanii gadi gombobuu tan. Rukuunni kun maaliin guutama? Ka duraa harka jilbarra kaa'ate. Akka nama jilba kana qabuutti. Akka nama jilba kana qabuutti harka jilbarra kaayu. Mogolee diriirsuun maas kana. Mogoleen kan hin dhommoyne. Yoo mogoleen dhommoyte, mogoleen tun yoo as dhommoyte, eessa dhaaltan? Asitti as si deebiti. Duydi kee mataan si jalatti gad deebi'a, duydi ni korma. Asii gartee mogolee diriirsitee harka jilba jilba harka kana jilbaan qabu. Akkasiin ka lammaffaadhaa duuda diriirsu hanga dandeessu. Duydi kee labbaa akka diriiru hanga odoo bishaan irra naqanii duydi nabiyyii alayhi salaatu salaam hanga odoo bishaan duyda isaa kanarra naqanii lasta qarra bishaan irra ta'anii. Mataan isaatii fi kun akkana walitti diriira. Kun akkamitti argamuu danda'a? Duydi diriiruun akkamitti argama? Bakka sujuud mogolee diriirsitee bakka sujuudaa laallaan duydi kee diriire. Mogolee diriirsitee mogoleen tuniin dhommok hin jiru. Tun dhommok jennaan mataan kee si jala. Yoonii fi bakka sujuudaati achi laalte mataan xonnoo ja'a duydi lafa jira mataan ol godhate. Tanaaf diriirsuun mizaanni diriirsuu keetii qixxi beektu miila kee diriirsiteetuma bakka sujuudaa san laaltee harka kee harki yoo harki akka qabuu baate ammaas maal ta'a kanaa gad si caba kanaatu utuba utubaadha ta'a kun akka qabdee mire kanaan qaama gubbaa kana utubee akka diriiru godhaa jechuudha akka nama utubaa asiis achiis achiis wal qixxeessee mizaanaan waa liqiidhaan dhaabee gaagurarra kaa'ee hin diriiruuti. Akkasitti duyda diriirsitaa jechuudha. Atis utubaa si jala jiraa bara. Utubaan miilli lamaanii diriiree jecha hakkinii diriiree jira jechuudha kana qabee. Kana qabee diriiree jira mataan eessa laalu jira? Bakka sujuudaan laalu jira. Akkasi diriira kanaan guutama. Kanaan guutamaa jechuudha. Irra hedduu keenya laalame. Gariin ni tolcha jedhee mataa tonnoo godhe. Gariin ammoo niin bareecha je'eeti miila kana dhommoysee if jala gallaalas. Waan miilli kun dhommoqeen rukuun hin diriiru beekta. Akkaataan miizaana rukuu'aa kanaan. Eegatti seentee booda waan keessa ja'anii jira. Waa hedduu, zikrii hedduu jira. Tan feeterraa jette. Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim jette yoo fete. Yoo feete immoo Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdihi, Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdihi, Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdihi. Feetu wa bihamdihi itti hidhattaan jedhe. Gaafa jarjara qabduu fi gaafa jarjara hin qabnee jira. Gaafa haajaan alaa nama qabduun numa jirtu gaafa sanis zikruma gabaabduu san jedhe. Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim. Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdii, Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdii feetuus kanatti ga'a. Yoo feete hoo Subhaanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li. Subhaanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li. Subhaanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li. Feetuun kana hundarra kan feete filatta jechuun kan feete. Yoo feete hoo Subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuh Subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuh Subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuh. Kana jedhu. Kana malee illee hedduutu hafee jira. Zikrii tana jijjiiruun maaliif akka namtichi niyaa fidatuufi jechuudha. Meeshaa laal aalaata tasjiilaa meeshaa waa waraabee sagalee dheengaddaatii fi tabaatii duraa qabee fi namni akka adda ta'uudhaaf jechuudha. Meeshaan itti waa waraaban baatiin dura yooniif salaata akkaataa salaataa kana waraabde akkuma ati dheengadda jette jedha. Samii mire namni amma sagadu kun saniin garaagarummaa argamsiisu qaba jechuufi zikrii hedduu tana ruku'a keessatti heddummeessina. Zikrii nama hedduu warte rakaata reefu hoggaa reefu jilba qabatte subhaana rabbil aziim subhaana rabbil aziim subhaana rabbil aziim jettee kun. Rakaata lammaffaa immoo subhaana rabbil aziim wa bihamdii subhaana rabbil aziim wa bihamdii jette. Rakaata sadaffaadhaa keessatti subhaanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li kana jette. Adda adda hin taane namaa egaa bakkittoo tana jira sagalee karaa kalee waraabamtee miti jechuudha. Akkasiimi tanaaf jecha akkatti rukuunni kuni akka reefu faatihaa utubaa salaataa irraa takka jennetti Jilba qabachuun kun utubaa salaataa irraa takka. Ammaas maaltu keessa jira? Rukuunni kun guutamu waa sadiitu ulaagaa sadi qaba. Takka harka jilbaan qabu. Lammaffaan duuda diriirsu. Sadaffaan sosossoo'ina keessa dhiisu. Si kanumatti diriiree karaa takka karaa kanaa jechuudha. Hataraa takka mataa si foofa harka areedaa sani. Qaama kanaas ifa hooku. Kanaaf hin ta'u maali? Dirqama jechuu si keessa. Ziq jaanii karaan takka yeroon gabaabduun takka tan ziq jettee sossoohina dhiiftu isa kana keessatti argamu. Kun barbaachisaa. Kanaani ulaagaan rukuu'aa kanaanii guutamaa jechuudha. Gartanii akkasitti wanni keessa ja'anis kana inni ni ulaagaan isaa Dhooqa kana diriirsanii harka saaqaa wanta harkaan jilba qabu, dugda diriirsuu, keessa sosossoohuu dhiisuu. Kana jechuudha. Kanaani gaa rukuunni kanaan guutamaa. Kanaaf gaa hara gaa rukuu irra dhaabbannee inshaa Allah Allahu akbarii gadi bu'insaatiin wajjin Darsiin teenya ta boruu insha Allah kana taati warra baratu rabbi nu haa godhu. Salaanni yoo tolte kulliin shee'ii ibaadaadhaatu tolte. Salaanni tollaan wanni hundi ibaadaan hundinuu tolte. Jalqabni wanni guyyaa qiyaamaadhaa namni irraa qoratamuutis salaata. Salaata irraa qoratama. Kanaaf salaata tolfachuun barbaadamaadha. Warra salaata tolfatu Rabbiin nu haa godhu. Warra salaanni isaanii bareede Rabbiin nu haa godhu. Salaanni bareedee wanni hundi bareeddeef Rabbiin nu haa godhu. Warra salaata hammeenyarraa jijjiirratee akka duraan beekurraa haarayoomfatee. Akka nabiyyiin itti sagadetti alayhi salaatu salaam. Akka nabiyyiin itti sagadetti warra dura salaata akka dur beekurraa haarayoonfatee akka itti sagade Rabbiin nu haa godhu. Afaan salaataa barachuun nama hin beeynellee barsiisuun dirqamaa beeku. Afaan salaataa jaalattu. Namti yoggootu jaartiin afaan salaataa barsiifadhaa jeeti dhufe. Waajimaa afaan kaatee mil'aanee kaanii huccuu fudhatee har'aa jaartiin barsiisaa jee dhufe. Jaartiin hoggaa dhufe jaarsarraan barattu jalaa didde. Har'aas mil'aanni keessaa bu'eetuma dhiiroo kamumaan taa jedhee biraa deeme. Guyyaa kaan inni dhufe ni kadhate. Guyyaa kaan inni kadhate. Hoggaa guyyaa sadi kadhate kutaa afuraffaadhaa gaduma jimaasaa fudhateetuma way jaartii maqaa dhawe useetuma gadi taa'e. Reettiin takkaan mana jira. Jimaasaa qamaheetuma ganaabaa duratti darba. Asuma laalchise. Reettii tanan wuduu irraa jalqabe akkuma nuti wuduu irraa jalqa xaaraa irraa jalqabnetti. Reettii tanan hoggaa salaata fedhan akkana salaataa deeman akkatti wudu'atanii akka wudu'atanii gara godhe mana keessa itti odoo deemu salaataan gahe reettumatti himaa bara maaltu si jaartiin isa gahe biyya sun jalaa deemee fudhachuu guyyaa kaan itti taa'ee tuma reettii qaraasisee attahiyyaataan gahe. Amma gaa har'a gaa zamana hedduu qaraa'iseemi fatanaadhaaf dhufemma. Reettii tanana guyyaan guyyaa fata boru guyyaan fatanaadhaa quba qabaadhu jedhin gaa waan qaraanee fatana. Ajaa'iba hikmaan namaa tun hedduu bara. Waan qaraanee fatanamnaati quba qabaadhu jeen akkasi gaa dhufe har'a. Reettii tanana hogguu lafaa hogguun ol ka'an hogguu dhaabbatan attahiyyaata qara'aniiti. Yogguu taa'an alhamdulillaahi rabbil aalamiinii qara'ani jennee mitii jeen. Re'ettiin jimaadha dura darbu jira asuma laaltii beeyta. Hoggaa tana isiin naannoo tana deddeetti qaalittiin. A'aa jetteen hogguu dhaabbatan alhamdulillah qara'aniitu hogguu gad ta'an attahiyyaata qara'an jettee jette. Taniin barbaaduu tana jedhee xiqqoo jaallatee kan beeynellee barsiisuun dirqama keenya akka kan feynellee Kan feenellee akkasuma sossobaniituma barsiisanii. Saniifuu warra baratu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin khayrii nu haa qaddaru. Soomanallee Rabbiin nurraa haa qeebalu. Salaata keenyallee Rabbiin nurraa haa qeebalu. Hiyyumaas Rabbiin nurraa haa dhabamsiisu. Rabbiin gartee wal dhabuus nurraa haa dhabamsiisu. Waan hamaamtuu gartee nu miidhaa. Waan nu miidhaa hunda nurraa haa dhabamsiisu. Duniyaa tana gammachuu keessa Rabbi nu haa jiraachisu. Gammachuu keessa Rabbi nu haa jiraachisu. Biyya teenyaas Rabbiin nagaa nu haa godhu. Waa hundi nagaa irra dhaabbatti Rabbiin nagaa nu haa godhu. Rabbiin gara isaatii kheyrii Rabbiin nu haa lallabu. Soomana kana keessa soomanuma kana keessa balaa Rabbiin nurraa dhabama haa godhu. Kan nu amammootu halaalaa nu amammootus nuti masaakiina namantu nu haada biyyee namatti hin foonu. Obboleessoo isuma kabareen Rabbiin haa halaalu. Aamiin. Isuma ka gartee aada foo'aadhaa ture. Sanumaan Rabbi haa halaalu. Rabbiin nurraa haa qabu. Nagaa keessa Rabbiin nu haa jiraachisu. Gammachuu jaalala Rabbiin nu iddutti haa darbu. Rahmata isaa kan wal nama jaalachiisu san Rabbiin gartee guddinaan nu iddutti haa darbu. Keenya tunni jabaatte wal jibbuu keenyaa hedduu jabaate. Rahmata isaa ka jibbanna kana dhaanfu san kan Rabbiin ibbiraa qabuu jira kan wal nama jaalachiisu. Akkasii san guddinaan Rabbi nu keessatti haa darbu. Ummata gartee duuba gaammallee wal jaalatee jaalalaan seenaa galmeeyfatee duniyaa irra dhiisee biraa deeme Rabbiin nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Bihaqqi subhaana rabbika.